عليكم ورحمة الله وبركاته. معلومة هون كيسانو بكجرتني تنجا في تازة بنسن رادراتو اسم جواب. Oromoonni goota waan sodaanne leenca yeroo kamuu harka ofii laanne amaanaa goototaa kayyoomiyyuu nyaanne yaa rabbi yaa allah nu sitti warwaanne nurraa lafa kaayii ba'aa nuti baanne nurraa lafa kaayii ba'aa nuti baanne. Arsii gootati yaa maaluma siif tayu waan gammachuu qofaa kan sirraa dhagayu mirgaan galla jedhaa wayita gadi bayu harka duwwaa lolee wayyaanee akaayu buqqise wayyaanee garaan haa bobayu dhiibba fi cunqursaan nurratti hin tayu jedha arsiin kiyyaa galanni haa gayu jedha arsiin kiyyaa galanni haa gayu. Ajaa'iba qabaa goonni arsii keessa loltoota agaazii maalwaa jalaa dheessa gootummaa mul'isaa laalee ija keessa harka duwwaa ba'ee hiikkatee tingalaa dhahee mataa keessa sanyii leenjisoo diigoo jedhee wal jabeessa faarfatee burraaqaa biyya ofii keessa agaazillee ta'ee magaazilleen dhufu of duuba hin deebinu jetti qeerroon arsii keessa of duuba hin deebinu jetti qeerroon arsii keessa. Gootonni Oromoo warri arsii lixa agaazillee ta'ee magaazillee fixa qabsoon fiffiniinee waa walirraa cita loltoota wayyaanee walirratti ciree akka baala cita Oromiyaa tiyyaa maaluma sigita lafee kan du'ellee kan jirutu bita loltoota wayyaanee walirratti ciree walirratti fixa saroonni tigroota hanga yoom nu fixa jabaadhu Oromoo bilisummaa fida jabaadhu Oromoo bilisummaa fida. Gootota Oromoo dargaggoo fantaalle goota agaazii fi magaazillee laalle Oromiyaa tiyyaa Tigreen mandhaalle qabsoon itti fufaa qabsaayanni kufa jedheetiin dhaadataa gootonni fantaalle goota sodaa jedhee olii gadi laalle umrii naaf dheeradhaa dargaggoo fantaalle bilisummaan gallaa jabaadhaa ammallee bilisummaan gallaa jabaadhaa ammallee. Yaa gootota tiyyaa Oromoo awwadaay tokkummaa cimsatee manaa gadi baay loltoota wayyaanee walirratti akaay meeshaa irraa hiikee ciree lafa kaay reeffi saree Tigree awwadaay walgay baguma Oromoon saba keenya ta'e diinni Oromoo reeffi ishee bobe diina Oromoo reeffi ishee bobe. Oromiyaan biyyaa Oromummaan dhiiga tokkummaa Oromoo maaltu addaan dhiiga lammii biyya keenyaa maaltu addaan dhiiga lammii biyya keenyaa dhiigni maaliif jiga buburraaqee gootni biyyarra fiffiiga rasaasa bitaa fi goota jalaan fiiga harka duwwaa lolee meeshaa irraa hiika harka duwwaa lolee meeshaa irraa hiika. Oromoota kiyyaa warra arsii bahaa ilmaan Oromootaa maaluma siif taha tokko keessaa laalee maqaa dhaha goonni Oromootaa biyya ofii eeguuf biyyarra naannaha fooliin bilisummaa ammanatti dhaha ilmaan Oromootaa fida'aa siif taha ilmaan Oromootaa fida'aa siif taha. Arsii goota tiyyaa biyya leenjisoo diigaa hanga yoomii teenyee dhiigni lammii jigaa harka duwwaa lolee qawwee irraa hiika. Gombise kaakunoo wayyaan irra fiiga gonkumaa wayyaanee dhiigni isiin jiga gonkumaa wayyaanee dhiigni isiin jiga. Oromiyaa jabeeffadhu irree ilmumatee na taatee finfinnee duubatti deebisaa waan hin jirre.